Mee akka ibsiin jee akkanuma teessee jawwaara kana lallaalini. Jawwaallaan fiduun qabu. Wanni jawaara kanaan bilisoomeen beektu. Torba. Higa. Hoggantan Osmaan akkuma mukaddaa kanaan wal qaqqabannuuti. Fudhatte gaa silaa waan fudhatte. Waan fudhatte Amma kun fudhatte. hoolaa guddatte ilmoonis garatti gatte. Guddatte hoo gaaruma ganda kan nyaata qaba. Nagaa naa ture. Feeti waan ati feetu hundala asiira maali maangoo hunda si fidee dhufa. Deema. Wanti naa Mucaan kute. Ofiyyee daddabanii rabbiin saqqabani. Takka naati haa mucaan hafe akkamiin dhame. Mee akka ibsiin jee akkanuma teessee jawwaara kana lallaalini. Jawwaallaan fiduun qabu. Wanni jawaara kanaan bilisoomeen beektu. Mee na dhaggeeffadhu waan lafa kaaye. Ayyee natti hime kan dhagaa wal gurra. Mijiyyoon gaafa kaanii sun na bilbilte eda. Ayyee. Yeroo na bilbilte mijiyyoon garaa qabdi ilmoo baatiitu ja'a Ayyee. torba keessa jirti. Mana akamaa geessanii dhiira jedhanii. Ayyee. Amma ni dhufti gaa akkam goonu? Kan goonu. Akka goonu maatti hime haadhu. Akkam goonu maatti hin beeku. Ayyee. Akkamitti hin beeku? Ilmoo ilmoota ati mana kana keessa hojii galtee hojii galtee gad dhiifte. Asi quban qabu ragaa sirra ba'a ollaa kana hundaa wajjin ragaa sirra ba'a. Sirba. Eh? Ati yoom nu hedduu dhuftee galtee? Nuti dhuftee mana keessa akkasii hojii galtu harkeetiin jira gaa korsaa kana keessa hojii galti. Hayya. Ilmoon Maal teeti. haasa'e xarra waan ka'ee haasa'e. Khayrii khayriidha tunu ilmoon teeti. Dhiiraas sii dhufee hoo? Dhiiraa si dhufe. Eh? Hawaatu maqaan na xureessite yaa. Kamtu maqaas maaliif maqaas xureessite? Maqaan nama biratti na guddaadha. Maqaa kamtu si guddaa hin duraa deema. Amma mijiyyoon dhufu jirti bara. Maal jennaan? Dhufu jirti. Ishiin hundi beekti gaa namarraa fidde maal. Sirraa fuute gaa isarraa hin fuudhette akii Ilmoon si fakkaatti jetti. Garaa keessatti oguu laala. Akkana fakkaatu hunda duruu galta. Ei waa kachaafaa kaaste ilmoon si fakkaatti. Atu ana qofa bira dhufti nama kana Si qofa bira. sadii afur meeqa jala deemti. Guyyaa silaa taraa xiyyaa sanis anuma bira dhufti. Taraadha. Guyyaa Dhiiraas. namni kun dhagee kana dhagee kan jalaa jiru tokko kan jalaa jiru dhibbaa shan kan fuudhu tokko. Amma isheen tun nam shanii jaha kana oofti. Hayyee akkamatti si jechuun akkamitti taate? Antana keessa hin jiru. Antana keessa hin jiru. Siitu godhe. Sii godhe. Mana kana keessa wajjin galti. Mana kana keessa gizee hunda gizee dalagaa irraa fuutee hunda mana kana keessa wajjin galti. Hawaasa nuti- Maallaqa maallaqa hunda waan isin dalagde atirraan fuutu atirraan fuutu atirraan tarakkabdu ani narkoos keessatti maa kijibda sa maa kijibda. Haqa rabbi firaa dubbadhu ilmoon teeti. Teetaa tiyyaa miti yoo keettu taate anuun hin beekaa ragaa nama meeqaa si godhadhee jira anuu akka isin mana kana keessa wajjin galtu sitti meetin jira. Ahon guyyaa isheen daggabbuu tana dhageessa. Hakan san ijoollee ijoollee saayibban kiyyaa wajjin jira wajjin tatteenyee tuma ofirraa asiira faana Wallahi ijoollee saayibban keetti. Asiira faana duunee yaana malee noo naaf isin takka mana keessa waliin hin bu'u. Wal anas hin jiru anas hin jiru har'a haadigaa garaa qabdi isin jennaan haadigaa. Haadigaa har'aan tana isin garaa qabdi jennaan. Na dhaggeeffadhu jawwaala lafa haayi. Na dhaggeeffadhu. Jawaana na duraan cabsiyaa kana ata fardiitti. Lafa haayi dhaggeeffadhu sin jeeba. Ayyee Hayyee makam goonaan sin jeeba. akka goonu. Eh akki goone yoo lafa kaa'u baatte ilmoo ilmoo teeti. Yoo lafa kaa'u baatte anaa beeka akka anti lafa Fidi isii waa minaa. Biyyi seera qabdi. Eh? Gararra jedheen keessaa darba. Gararra jitee keessaa darbita. Wallahi teeti moo teetii mina amansiise amma. Daf daf yoo himuu baatte yoo tiyyaa miti jechuu baatte biyyi biyya seeraa jira. Ammaan tanaan xaqmii guutuu makiinaa guutuu kaasee asii fiduuta. Fi waa mishinaa tora jettee keessaa darba. Isin leeshi isin irra jitee keessaa darbite. Ayyee fidi isuma waa minaa. Asii dhalattu ilmooni. Maallaqa isin daleette san. Masruufa ni kannitaa moo kan tuufa. Maallaqa isin daleette san gartee maallaqa seerraa fuudhee irraa baafna. Maallaqa ishin daleette fuutee irraa baafti ilmoon lubbuu isii baafti. Lubbuu isii baafti. Lubbuu maal baafti isaatiin cinqii ta'uu irraa dhiisi qaybee baan mataa kiyyaa hin Maa dandeenye. goota garaa mataa kan dandeenye tayyib. Maa goota garaa. Maa goota garaa. Maal ta'e isaan adda. Teeti moo teetii miti ilmoon. Ilmoon. Teeti moo teetii miti amma dhufu jirti siinii bara. Teeti moo teetii miti. Amma daqiiqaa lama booda ni dhufti siin. Amma amma Dayneeti na dhageessa. Ooluma Mana akamaa san dayneeti. Yoonii fi teeti naan jaan. Manni akamaa tasaati jee. Maraan maree yoo tasaati jaan. Hayyame isaan na fakkaatti mee akkamii maal. Bakkayyuun bakkayyuun. Bakkayyuun. Ee bakkayyuun ijji ijaa fuulli fuulaa funyaan funyaanii afaan afaanii gurri gurraa mormi mormaa. Dheerinni hoo suma. Dhaabbu gaamma. Hayi. Sanii miti. Konkolni gama yaala dheeraadha. Akkuma kee kana akkuma ijjilleen hin Wayi jeeban. motorri irra bee. Ijjilleen hin baane. Motorri irra hin baane. Hin baane. Mataan akkuma yaala. Akkanuu. Uummata akka bal'aaleetiin achi keessa Harki akkuma ayyaana jaaza babbare. keessa laaleetiin akkuma kee kana jirtu. Akkuma ayyaana babbare. Tuntasaati namni biraatti ni dannee akkasitti hin beekan. Tamakka ta'eetiiti gasuma fakkaattu kompiitara keessatti ilaalee kompiitaraan as deebisa karaa kiyya asoo fi akkaan sirriitti adda baafadhu jeeni kompiitara keessaa natti asoofanii natti asoofanii adda bal'isanii adda bal'isanii adda bal'isanii guddoo godhanii خلاص laallaa Mataan isa akkuma ayyaana luucaa. guddoo mataan kakka keeti. Honkanni isa akkuma dhaaba. Gurrilleen guddoo akka keeti adda bal'ifna. Konkonnillee funyaan jala kanattillee bana kanuma akka keetiiti. Bana banuma akka keetiiti. Ijjilleen tanum diimtuu خلاص afaanillee kanum Kanum. walum areedallee tokkum Duba areeda baasuu ni keeta. areedan baanu warra areeda kanan baana kana. Akkuma kiyya jechuudha. Akkuma keeti hotteenoo Deemisee hoo. hotteenoo taammoo akkaati unola taammoo akkanaati. Deemisee hoggaan deemu. Hogguu deemu hogguu deemu hogguu kana keessatti haala keessatti dhiite gamana dhiite gamana dhiitoo hogguu na bira bulte ansoolaa baxxaanii amma tokko uffannee waliin rafne hoggaa rafne mucaan laal akkuma keetti miila dhedheerataa na dhiitee garana na dhiitee haadhoo duuda kana darbee gara kiyya tti as darbee achi na dhiibanii gara gidaara gidaara jalatti achi na dhiibanii du'ee baranu Ati qabattee laalte moo? Qabadde maa ilaala mucaan akka keessaa nama dhiitaa ati akkasuma nama dhiittaa. Si badaadha si badaadha. Higa. Hoggaan Osmaan akkuma makaddaa kanaa wal qaqqabannuuti. Akkuma makaddaa tanaatitti. Akkuma makaddaa kanaa Osmaan qaqqabadhuuti. Wanni uumamte uumamte yaa. Amma keessan amma duuba warra akkamitti uffeeta? Akkamitti uffeeta? Amma isii laal murtee isiin haa kennitu. Amma dubbiin dandeettan takkaa isiin. Fudhatte gaa silaa fudhatte. Waan fudhatte Amma kun fudhatte. olaa guddatte ilmoonis garatti gatte. Guddatte hoo gaaruma ganda kan nyaata akka fakkaata guddina. Guddina gaaruma ganda kan nyaata akka akkasuma guddaa. Numa dhalti gaa silaa. Tulluu tulluu ganda kan nyaata gadi takka. Numa dhalti numa guddiftaa. Ifirratti fuutee malee murteessitee Rakkoon qabu. Aannan qabdi. Waan ittiidhaan qabdi. Paampaasii moo maal jenna akka afaan keenya afaan amaaraati moo afaan eenyutti akka biyya keenyaa sanitti. Oo afaan keenyaa. Afaada akka afaan arabii sanitti kana qabdi. Aannan dhuyti haati nyaata feeti dhugaatii feeti karaa manaa feeti. Sana hunda nan godha. Waan irra ciiftu Nan feeti. godha. Waan uffattu feeti. Sii galee ifaa bishaan waa meeqa feeti. Kana hunda duraan garaa goote akkasitti alaaraa siidha ji. Ayyee rakkoon qabu. Mataa kiyya gubbaa waan hundaa waan isin barbaaddu guutuu ni fida. Ni goota. Hin godhaa. Waliigal Waliigal. yoo si hin goone si arge maal haa si godhu. Hoggasan moo? Hoggasan abillee fudhatee abillee. Ablee miti. Ablee miti biyyi seera qabdi. Mootummaa qabdiimi. Mootummaa jiraami. Mootummaa jiraami. Yoo ati harakaata tokko tola akkana xiqqishuma akkana xiqqana xiqqisha kanarraa achi gorte. Anni beeka bakka irraa hin baanetti akkana gassa kaaya si kaaya. Ilmoo sana Amma immoo isin maal feetu? Uuma feetu qofa. wanni isiin feetumu. Ayyee. Masluufa feeti gaa. Nan fidaa. Waa hundaa. Hayyee. Amma sirriitti itti kallu. Maaltu kana tanarra? Maallaqa masruufa isii. Masluufa isiin irratti ittiin kennin isumaa kanneef isiinuu naaf himti. Yoo isiin naa kannee rakkee naaf kannuu jiraatte akkasitti yoo isiin ammoo naan kannattee guyyaa tokko dhuftee ilmaan akkana na bira boochee an akkaan an dhufee si godhu ablee fi jinnii maaltu naan ga'e an dhufeetiin obboleessa biyya bakka ati irraan baanetti ilaala qadiyyaa achittiin si darba murtee ajaa'ibaa sirra murteessan. Ayyee ayyee. Ayyee kalaa deemu kaawulee ishee ma. Waan dalaytu guutuu fidii tarakkabe. Dalaytu guutuu. Ayyee. Takka nambisin. Maal ati Warra warra- kanallee kanniif. Ati maal warra abbaa lafaati moo? Warra abbaa lafaa ta'e warra abbaa biyyaatiyu. Duba ayyee jawaalan jawaala duba maal inni. Natti hin dawwalatti isinis. Ayyee. Kasiiraa wanti hin qabu. Seemii hin qabu. Ayyee deemu. Sitti mee akkasitti mee dhageesseemi. Waa hundaatti mee dhageesseemi. Yoo inni godhuu baate na biraan bahi. Osoo hin bariisifanne halkan walakkaa yoo ta'es na biraan bahi. San booda boollee inni irraan baana keessattiin isa darba. Hayyee. Boollee inni irraan baana. Hogguu akkam dhalaa akkana gootanii miskiina irra taphattan boo'ise. Bara ammaan tana waan hunda hayyee jeemi. Karaa yoo na dhiibtee hoo. Karaa namaan dabruu ni beekta. Karaa namaan dabruu. Bara diin tanuma rabbiin samii sanii gallaatee bara. Ati gaafa sana biran dhufinii siin jee mee maa dhuftaati? Eenyu dhufi siin jee? Siikoon naan jee. Siikoon naan jee. Kottu siin jee utuma tiyya akka ati garaa garaa guddaa kana wanti taatumis yaame. Siin na yaame. Siin na yaame. Hayyee maallaqa waan. Maallaqa eessa? Gabbeeti waa si bitee dhufe. Eessa dhattee? Gabbee waa si bitee dhufe. Hayyee jawaala kana. Hundamoo. Siifin deebisa maallaqa ka biraatiin siif taate. Aadee. Mee jawaalli haa ta'u. Jawwaalli kiyya kan harkaa qabdu kana. Kana jawaalli xiqqaan san hin jiru. Hin jiru kun. Hayyee nan deebi'aati. Akkana maallaqa narraa fuudhee sirraa baate. Keessa hin Baduuf jira. deemta. Keessa hin jira. Baduun waan itti barbaaddu hunda siifin godha. Maallaqa siifin fida. Hin guddifatta. Garuu ammoo si wajjin jiraachuu hin fadhu. Dhagayeessa. Hanguma ilmoon tun guddattuutiin waan hunda si godha. Achi booda atillee nin deemta. Sin barbaada. Jawwaala kiyya fidii akkana taanaan. Jawwaala kiyya fidi. Jawwaala amma karaa hundi karaa meeleen dhaqan. Nagaa naa ture. Aadee. Feetu waan ati feetu hundala asiira maali maangoo hunda si fidee dhufa. Deema. Wanti naa uumamu biraa. Ay, mee Feeruzaa irratti eenyu naa dawwala? Raqaba Feeruzaa eenyu qabu? Mucaan kute awwaan agarree waa mucaadha. Akkamiin ta'e aboo? Jireenyi asii kunis kaafuun hamaadha. Biyya namaa keessaan jira. Akkamumaan ta'a rabbi yarsi. Eenyutu itti dawwala? Waan ta'a. Ofiyyee daddabanii rabbi saqqabani. Takkanaati haa mucaan hafe akkamiin ta'e?